jirra jirtu ilmaan Oromoota ilmaan ayyaa ilmaan jaarraa tokko keessa rabbii waliin nu kaa'e jirra jirtu labsii baasi kayi dammaqi hirribaa kayi sheer walii gati koppilinki walii gati gadaan gadaatenna jedhi abbootiin harkaan lafa qabadhu abboo gadaan gadaatenna jedhi labsii walii baasi abboo iyya baasi waliif lallabii sheer waliif gati abboo misooma Oromiyaa jiituu laal waan isiin fakkaatu abboo biyya laggeen isii bareedu laal biyya gaarreen isii bareedu biyya mokkeen isii bareedu abboo sigala moosiin galu biyya namni isiillee bareedu abboo ilmaan Oromoo ilmaan akka ammootiin marga lafa kanaati goonni ammoollee deemu goota biraatu dhalata hayyuun deemu hayyuu biraatu dhalata abboo beekaan deemu beekaa biraatu dhalata gadaa Dr. Abiyyi fi ammootu obbo Shimallis Abdiisaa ammootiin rabbiin waan ofii jaalatu haa kennuuf jedhi harkaan lafa qabadhu gadaan gadaa teenna jedhi gurbaa giseen ammoo misoomatti bobbaanee jirra waliif haa gammannu waliif haa yaannu abboo waliif haa gammannu isiniin jedha abboo walitti yaaduu dhiisa abboo waliin nyaadhaa wal nyaatuu dhiisa yaa akii bar namni ammootiin tokko galata yoo si oole warri amaaraa maal jaabeeyta baala wiletaa yeenoo jedhe isin kana wallaaltan maaliin ati sheekaa roobseetitti samoona kana ka qabsoo gootu maa inni qabsoo isa waliin hin gootu ka qabsootti godhuu dhiiftee qabsoo isa waliin hin gootu Dr. Ammootiin Abiyyi waliin qabsoo hin gootu gurbaa bara Dr. Abiyyi keessa mataa ol qabatte bara abbootiin wanni Dr. Abiyyi nu jaalachiisee bara abbootiin bara waan duraan hin argine abboo nutti argisiisee bara abbootiin dalagaan nu argisiisee bara hojiin nutti argisiisee bara abbootiin biyya keessa deemee bobba'ee bara abbootiin laal baalee dhufee ammootiin bara guyyaa afur bulee bara mootummaa kamtu baaleen dhufee bulii afur bula dhageettee beeytaati mootummaa kamtu baaleen dhufee bulii afur bula sii galaati bara wayyaanee keessa bara abbootiin laal rabbi ammootiin abaarsi rabbi irra haa jiraatu sammallatee naawii waan eegettee ispaaltiin ammootiin baale haa galuu jennaan onagiin ammootiin rakkina haa seensisinaan jedhaa kaa jedhe Dr. Abiyyi baale dhufee ammootiin bara achitti bulii afur bulee bara abbootiin laal biyya hayyuuti biyya kabajaati biyya ni'imaati biyya qananiiti abbootiin laal baalellee akkasitti kabajjeetiin nagaan ofirraa gaggeessite sii galee mootummaa ol si qabaa jiru akkamitti maa ol na qaba jettaanii ati sila ati maaluma taate dubbiin siin galuu nu waan argamurraa dubbataa jirra waan hin argamnerraa dubbataan jiru sheerii walii gati yaa akii bara osoo mootummaan kun islaamummaa mataa gadi qabee sila Dr. Abiyyiin harkan cabbataan qaniisan islaamummaa ol sii fuudhee bara abbootiin bara koofiyaa sirratti jibban beeytaati bara mudawwara sirra jibban beeytaa bara hayyuu kee hidhan beeytaa bara beekaa kee hidhan beeytaa bara ulamaa kee hidhan beeytaa bara mana dukkanaatti hidhan beeytaati maal taate sila barri kun bara ibnanaati bara ammootiin gabbinaati bara misoomaati Dr. Abiyyi Ahmad rabbi waan ofii jaalatu haa kennu jedhi abbootiin sii galama siin gal islaamummaa paarlaamaa geessisiisee hin seebarate akkamitti waan argitu kan ammootiin hin argine jettaati sila yoo ani biran dhaabatiin Dr. Abiyyiin eenyu bira dhaabata ati maa biran dhaabanne ati silaatillee gara biraa yoo deemte anillee gara biraa yoo deeme mootummaa kana ammootiin maalitti kennaa jira diina kennaa jirra waltaanee diinatti kenninaa mootummaa kana yoo ani biran dhaabatiin eenyu bira dhaabadha ati waan barbaadde paartii barbaadde daggafuu dandeetta ani yoo ammootiin isa biran dhaabatiin eenyu bira dhaabadha maqaa Oromootiin garraa jirtii bar har'a tana laal wancii waan fakkaatu laal har'a ammoo iddoon tun duraan ammoo iddoo horiin dheedu ture jedhan abbootiin laal caffaa ture bishaan ture har'a ammootiin maqaa itti gate sii galamoo siin galu bareechee laal abbootiin laal duuba bareechee keessa bareechee karaa sii bareechee sila Dr. Abiyyi Ahmadii fi Shimallis Abdiisaa kana caala ammootiin tiraazoo sii haftu mana keessa mee akkamiin godhi jettaan ati sila maaluma taate ati sila maaluma taate namni ammootiin namni harka kee jala si haa kadhatu qabatu barbaaddaati sheekaa roobee ammoo itti duultu waliin hin duultu sheekaa roobee itti roorristu ammootiin maal goota itti roorrista ammoo misoomatti bobba'ee jira maal gootaa jala dhaabatta nuti dalagarra jirra ana saayimantii gara sii kennee bar gara biraa jira kibba jira ati kaaba jirta ati akkuma nama ammootiin fardaa fi harree jala qucaacee kaayee abbaan ammoo oorruu ofiitti tanu ani ammootiin waa si jala kaayeetiin ajandaa sii godhee gara biraa jira dalagaa biraa jira walii galluu dadhabnee bar hankanaan guyyaa sii jedhaati halkan jettaan akkamitti ammootiin guyyaadhaan mi'a margaan jirtu halkan akkamitti jettaan bar wanni anaaf si walii galchuu dide bar ammootiin bar si ija keessaan qabdu ija keessaatiin laalee baran tokko eda'uu tokko lama siin jedhe ati sadi naan jette akkamitti sadi ta'a walii galla tokko eda'uu tokko lamuma taa'i lama siin jennaan lakki ammootiin sadii naan jetta gatii xaa barbaadi siin jedhee si biraa tareen si biraa kute dalagarra jira misoomarra jira harki Dr. Abiyyiin jabbate kinoo harkuma kana maal gootaa aarta maal gootaa miqqanyooyta kuni ammootiin harka dalagatti bobba'e harka misoomatti bobba'e bakka harka kanaatu kun ammootiin amma booda girrim si jedha laali gurbaa irra deemnee sitti mul'ifna abbaa wanjii dua laala abbaa waan inni fakkaata dachee Oromoo laala abboo dachee ammootiin Oromiyaa laala
Oromiyaa jiituu laali abbo si saalfachiifti mootummaan fedhee dhufe si saalfachiisa mangistiin fedhee dhufe si saalfachiisa addunyaan fedhee dhuftee daawwatte ammootiin si saalfachiisa bara wayyaaneedhaa bara abbootiin bara mataa gadi qabattee bara abbootiin laal si gala moo si gala si dhiittee ammootiin bara si bulchitee bara abbootiin si gala beekaa kee ammoo akka nama afaan qabdee bara akka dubbii dhoggitee hidhatti ammootiin guurtee si gala sakaaltee arraba hiitee ulamaa akee ammoo hidhatti darbitee akka qufin jenne gootee sawwaliinuu re'ee itti fiddee sawwaliinuu sangaa itti fiddee sawwaliinuu dhaadhaa itti fiddee galata irraan argan bara Dr. Abiy ammootiin akkatti waa ammootiin laal bari caffaa ture jedha wanni kun laal as bira caffaa ture jedha marga ture jedha ammootiin waan kana mara sirreessee karaa itti sii godhee nama kootii sitti uffisu akkamitti natti uffisa jettaanati laali kana abboo farda lamaan kanniin laali abboo maqaa sitti gate abbootiin daawwiidhaaf asiin dhuftu ati maal goota kun Oromiyaa jiituu laal abbootiin waa mara biqilchite ardiin isii laal gaarreen isii laal bishaan isii laal ammootiin laal muka isii laal kana laalanii si jibbanii bara diinni hedduun ammootiin duniyaa kee mi'eeffatee bar si nyaachuuf ammootiin laal afaan sitti banaa jira bar kana afaan sirraa qabee bara abboo Dr. Abiy wayyaanee wayyoo jedhaa biyyatti galchee bara sirraa ari'ee bar rakkinni hin jiru jechaa miiroo ammootiin Oromiyaa tana keessa ima jira rakkinni kanu siin jedhaa jiru rakkinni sunillee suuta fooyya'aa har'a jaartii fuudhanii har'uma namaa deetti hin deettu suutaan deema ji'a 10tti namaa deetti Oromiyaa keessa rakkinni hin jiru jechuu miti in jira garuu rakkinni jiru san suutaan wal taanee fooyyeeffanna tokko taanee fooyyeeffanna siin jedhaa jira suutaan itti deemaa jirra siin jedhaa jira ammaaf ammootiin ilaal waan gabbina ta'e waan mul'ata ta'e waan misooma ta'e sitti mul'isaa jira waan qananii ta'e sitti mul'isaa jira waan guddina ta'e sitti mul'isaa jira misooma akkanaa kana guddina akkanaa kana ammoo taakkoo ittiin ta'in qoree ittiin ta'in siin jedhaa jira nu afoon dhaabatiin siin jedhaa jira sila nama kootii sitti godhe Dr. Abiy ammootiin bar nama ammootiin laal caammaa sitti godhe caammaa natti hin godhinii lakki uffata natti hin godhinii maraadhee qullaa ammootiin ispaaltiirra deemaa jetta maal taate ati abbootiin laal eenyu kennita ishii yoo an Dr. Abiy bira dhaabati yoo Shimallis Abdiisaa bira dhaabatin eenyu bira dhaabata mee ati asabi sila eenyu ammoo diinaa kenninaa Dr. Abiyyiin diina meeqatu itti barootu diina meeqatu ammootiin afaan itti baru sii galamoo siin galu maal taate ati sila mee ana kantiibummaa kiyyaa dhiisi ati ammoo kantiibummaa kiyyaa dhiisi mee ana ka kiyyaa dhiisi jarattii tana biran dhaabannu tokkon taanu gadaa kennaa maaf oolmaa tarra maa wal nyaanna jarana maa uf hin beekne maa wal hin beekne maa gatii wal hin beekne akkasumatti osoo beekaa kenna tuffannu hayyuu kenna tuffannu ulamaa kenna tuffannu akkatti ammootiin hin diinni qaraa mataa keessa gannu dhaye ammallee diinaa wal kennina yoo ani guddadhe ati hin guddanne yoo ani mul'adhe ati hin mul'anne maaliifi ati ammoo anuma nyaata anuma gabbata anumatu ammootiin hin mul'atamaa jette mul'ata namaa ammoo maa jibbi sheekaa roobee ammootiin misooma ka'ee jira waliin misoomatti hin kaatu ati kootii namatti uffistee fi shamizii namatti uffistee bara maraa isuma haasoyta bara maraa namni harka si jala harka haa qabatu maaliifi ati abboo yoo guddate ammootiin namni kee ammoo guddate si fayyadaami ani yoo mul'adhe si fayyadaami shamizii ammootiin namaa bittee waggaa nama haasoyta ammootiin waggaa lama nama haasoyta nuti itti uffise nuti itti fuudhe jetta garii saantimii takka keessaa hin qabne nuti itti fuudhe nuti itti ijaare jedha maarreetiin gaafa namni sun sibiraa taree guddatee rabbi isa mul'ise ammoo maa mul'ata jetta kinnoo kuun harka qaba kuun luka qabee gadi buusa akki kun ammootiin gatii kenna ta'uu hin qabu akki kun yaada kenna ta'uu hin qabu kana nurraa dhaabaa isiniin jenne namni kee haa guddatu bakkuma kaleetti isa arguu barbaaddaati dhugaadha waan kalee irra dhufe nama yaadatu ani nama dagatuu miti tabii kiiloo 3 keessa bulle itti faanyeetiniin abboo diinillee barumsallee itti faanyeetiniin asiin geenne nama ammootiin caammaa takkitti ammootiin qabu kaleedha dhugaadha har'a ammootiin bakkuma kalee saniin nama yaaddaati hiriyyaan kee yoo sibiraa tare yoo sibiraa guddate yoo rabbiin karaa wayii baneef maa baneef jettaati kun qooda rabbiitii ban rizqiin qooda rabbiitii bar beekumsi qooda rabbiitii bar bakka rabbi nama dhaabe dhaabatanii bara bo'o maal taate ati yoomuma sii gala sila siibillee rabbi haa dabalu baga rabbi isa mul'ise baga rabbi isa ammootiin ol kaasan jettu innuu kennan jettu ka mul'ate innuu kennan jettu wama namaa kenniteen qucaacee namaa kenniteen bara maraa nama waamtaa shamizii namatti bitteen nama waamtaa caammaa namatti bitteen nama waamtaa bara maraa namni sun harkuma kiyyaa haa eeggatu jetta iida dhufullee anatu caammaa bitaaf jetta kootii bitaaf jetta bar mootummaa ammootiin bar waa malee laallee mootummaa ammootiin mataa ol hin qabne bar waan mootummaan dubbanne bar mootummaan si dubbata ishi ana yoo waa godhe ammootiin bara tartee waa godheef jedhee mootummaan dubbata akka ati nama dubbattu kanatti shamizii ammootiin dhumtuu kaalsii dhumtuu ciccituu nama dhumattuuf namatti bittee ammootiin nama haasoytu kana harka kiyya jala haa qabatu mootummaa kiyya jala haa taa'u namaan jettaa bara tabboo sii galamoo siin galu bara maraa harka na jala haa qabatu na jalatti haa buluu jettaa bara namni kee yoo si jala taree an akka kiyyatti mee am dhugaadha naa goote kale naan goone hin jenne waan naa goote immoo iyyuu hin qabdu ammootiin asirraa barooduu hin qabdu asirraa haasa'uu hin qabduudha kana dhiisi gizeen misooma gizeen guddina gizeen bal'ina gizeen ammootiin hin gabbina
yeroo arginu kanatti haa fayyadamnu yeroo kennatti haa fayyadamnu jedhaa jirra. Haa ammootiin kunillee jiraatuun barbaachisa. Wacni asirraa wacamullee jiraachuun barbaachisa. Girri isaanillee jiraachuun barbaachisa. Maaliif osoo girri isaan jiraachuu baate ani bakka ga'uu hin beeku. Galma itti deemu hin beeku. Maaliif ammoo isinuma dhiisee girrisa keessan isan irratti isan dhiisee ani gara kibbaa jiraati gaara kaabaa jirti. Dalagatti bobba'ee jira. Wanni an Oromiyaa jiituu keessa deemee isinitti mul'isuuf waan argame kana qabatamaan isinitti mul'isuuf ijji teessan keessattuu isinin argitu. Mee amma xiqqollee taatu namni ammoo deebi'ee toobaa haa deebi'uufi. Haga ammootiin reeffa firaa torba ammootiin gaggara galchan jedhani olii gadi gaggara galchine isin laalaa jirra ammallee isinirraa ni fannu nuti. Doktor Abiyyiillee ammootiin ilaal keessanuma Oromoodha. Saba Oromooti. Oromummaan waliin nu qabe. Har'a ammootiin hin baal amantiin kiristaana ta'uun amantiin islaama Oromummaa waliin nu qabe. Abdii Shimallis Abdii isaas ammootiin Doktor Abiyyiis ammootiin Oromummaa waliin nu qabe. Oromummaan waan guddaa Oromummaan karaa abboota keenyaati karaa hayyoota keenyaati. Lafee hedduu itti nu cabe dhiiga hedduu itti nu dhiige abbootiin ilaal. Qabsoo xiqqeen as hin geenne aarsaa xiqqeen as hin geenne maalati ammootiin Doktor Abiyyiin harkaa nugusa taa'ee ammootiin haa bulchu biyya maal eenyu kennuu eddaati amaaraa kennuu eddaa eenyu haa bulchuu barbaadde bakka sadii eenyu haa taa'uu barbaadde bakka ammoo Shimallis eenyu haa taa'uu barbaadde silaati beekaa hedduu qabna hayyuu hedduu qabna hin qabnu jechuu miti har'a ammootiin ilaal beekaa qabdu kanatti fayyadame hadduu qabdu kana fayyadame ani mataan kiyya beekaami abbaan beekaa ofiin hin jedhu waa hedduu si fayyadaa hin jiru qaawwa hedduu si cufaa hin jiru wallaalanuu qaawwa nuu cufaa bar akkasitti amana laalan si galamoo si hin galu qananii kee laali yaa Oromiyaa jiituu laali akkati ammootiin wanci jiraanam wanci irraa ka'ee ammoo magaalaa biraa deemaa jira ardii Oromiyaa kana keessa hedduu deemaa jira bakka hedduu daawwataa jira amma bor iftaan ammootiin Shimallis Abdiisaa waliin taa'ee obbo Shimallis Abdiisaa kabajamoo xaqilaa ministeer si galaatam waliin taa'ee kan haasa'uu ta'a kunillee yoo si gube homaa gochuu hin danda'uun kuni kennama rabbiiti dalagaa rabbii argaa hin jirtu dalagaa rabbii fuuldura maa dhaabattan dhaabatin hidhiisi kun dalagaa rabbiiti rabbiitu ol na fuudhe maal goota ganna deebisuu barbaadda waan rabbii garraa ammootiin katabe bar namni ammootiin harkatti qabu hin jiru waan rabbii garraa gadhiise namni ammootiin harkatti qabu hin jiru yaa rabbiin quraana keessa waan rabbii garratti qabe namni gadi ammootiin gadi dhiisu hin jiru waan rabbii garraa ammootiin bane namni harkatti qabu hin jiru kanan beektu ati ayata rabbiin kanaane sirran dhufne quraanni rabbii sirran dhufne maa ittiin amanne ati abbootiin hin laal osoo ammootiin qabeenya ammootiin hin laal si galaatamma qabeenya kana ammootiin duniyaa tana wal nyaachisuu kana ammootiin wal obaasuu kana wal uffisuu kana harka namaa irra rabbi godhe warra zaquu kana harka namaa rabbi irra godhe silaa ganama qursii nu nyaattee waaree ittiin deebinu bar silaa osoo ammootiin qallaba qursii qallaba ammootiin dhiraata qallaba ammootiin waareedha harka keetirra nu godhe ganama nu kennite waaree ittiin deebinu bar laali abboo rizqiina harka rabbii jirti abbootiin illaa lubbuun illee hin baatu gaafa rabbi baase malee nuti kanatti amanna abboo si galaa karaa abbaa kiyyaati qabsaayaa abbaan kiyya dhiira abboo akka dhiiraatti dubbadhu abboo akka dhiiraatti mataa ol qabadhu abboo mataa ol nu qabachiisa abboo waan gadheen dalaguun dalagini abboo gadhee waliin harkan dhayini abboo si galamoo si hin galle gadhee waliin harkan dhayin abbootiin al taarika nun balleessin taarika biyya keenyaa nun balleessin biyyi taarika qabdi abbootiin Oromiyaan taarika qabdi abbootiin illaan biyya gabbattuudha biyya hayyuu gabbiste abbootiin biyya ammootiin waan itti gadi naqanillee magarsiitu abbootiin illaan biyya hambaa biyya alaa deemime waan ammootiin maran magarsiitu waan hedduu biqilchitu Oromiyaan ammootiin biyya jiituudha waa hedduu biqilchiti abbootiin illaan wanni isitti gadi naqan muluun ammootiin illaan bakka gaya laal ni mul'ata laal gartuu ati gaarreen isii ilaala abboo rabbi nuuf asiiruu fil ardi deema ardii kana keessa daawwadhaa gaara daawwadhaa bishaan daawwadhaa ammootiin nuun jedha waan san waan uumamaa sana ammoo uumamaa nuuni bareeddi waan uumamaa sana ammoo Doktor Abiyyi fi ammoo Shimallis Abdiisaa ammootiin maal gootere ifaa itti sii galchite karaa itti sii galchite karaa daawwii ammootiin karaa ammoo dhibu lakki ammoo karaa kana ni laaffifnaaf jedhanii akkasitti sii galchan dheengadda ammoo mana murtii waliigalaa Oromiyaa Finfinnee keessa na daawwachiisanii sii galaatam itti gaafatamaa wal dubbisee sii galaatam halaqaadhaan wal dubbisee mana murtii waliigalaa Oromiyaa na fidanii keessa na deemsanii gubbaa ol bahee waa hedduutu ammootiin hin laal abboota keenyarraa xaaxaa hedduutu ammootiin hin laal bu'e haadha teennarraa xaaxaa hedduu bu'e dur namni wayita kassasamee ammoo itti faradamu waraqaadhaaf olii gaddeem Finfinnee dhuf algaa qabata sii galaatam oliyyannoo jedhe algaa qabata karaa hin beeku durriyyeen hin zarafti karaa bulu har'a ammoo ollaayinii akka ammootiin hin ganduma dhayxanii ganduma sanirraa asitti ammootiin hin laal ollaayinii walii dabarsan haati teennan xaariin jedhe Doktor Abiyyi abboo abbaan keennan xaariin baadiyyaadhaa dhufe Finfinnee kana namni ammoo baadiyyaadhaa dhufe yoo ni wallaala ka magaalaa keessa jiru ni wallaala haati teen asiis darafamaa jirti abbaan keen asiis darafamaa jirti oliyyannoo jedhanii hin fiigin waraqata qabanii hin fiigin waraqanni galmee badaa ture duraan sii galaa mana murtii waliigalaa Oromiyaa na fidanii kuni akkanatti ammootiin waraqaa galmeetu keessa taa'anaan jedha waraqaan galmee duraan hin bada hin argine waraqaan galmee ammootiin yoo barbaadan hin argan
akkana dhaqi bakka kana dhaqi namaan jedhaa tura nama rakkisaa tura har'a waraqaan galmee sunillee ammootiin hin laal bakka argatee bootaa itti argatee sababa eenyuti Dr. Abiyyiin ammootiin hin laal waan ofii jaalatu rabbi haa kennu sababa eenyuti sababa Shimallis Abdiisaa waan ofii jaalatu rabbi haa kennuuf Sheek Roobee keessa deemanii natti mul'isanii abbootiin hin laal akkasitti ammootiin na kabajanii na ulfeessanii akkanuma gadaa duraanillee Oromoon ammootiin wal beeyte walii beeyte ammootiin xiqqa gudda xiqqa dhufe wal kabajje sirerraa walii buute siigala fardarraa walii buute abboo farda walii kennite abboo iccitii walii dhoysite abboo siigala har'an tuffanne baalerraa itti dhufe jegna goota baalee biqilchite Sheek Roobee abbaa kiyya dhiira faana dhiiraati siigala moo siingalu ilmoolleen caaleen cumataati jedhan abbootiin baddaa baalee goota baddaa baaleeti Sheek Roobee itti dhufe hayyutti dhufe ammootiin beekatti dhufe gurbaa ammootiin laal beekatu beekat dhufe hayyutu hayyutu dhufe laal wal kabajje laalan malleetiin laal bootaa naa kennan gaardii naa godhan makiinaa naa godhan kana ol maal goota deem daawwadhu naan jedhan abbootiin dhiiga kennan dhiiga tokko naan jedhan yaa siigala moo siingalu oromummaa sirraa nan mul'ata naan jedhe Dr. Abiyyi sirraallee oromummaa nan mul'ata jedheenan waan ayyaadu Dr. Abiyyitu dalaga waan Dr. Abiyyi yaadu anatu dalaga Shimallisillee ammootiin Shimallis Abdiisaallee oromummaa sirraa mul'ata sirraa calanqaa naan jedhe sirraallee oromummaa mul'ata jedheen abboo maarree bootaa walii kenninaa nuti ammootiin hin laal nama ufii nyaatee ammootiin hin laal nama biraa dhiisuu miti naan jedhe Dr. Abiyyi abboo Shimallis Abdiisaallee nama ufii nyaatuu bichaa mi nama ufii gabbatu bichaa miti laal atillee kenna abbootiin hin gabbadhu mul'adhu abbootiin hin ardiin teeti dee keessa deemi bashannani abbootiin hin jedhe mul'isi naan jedhe abboo mul'isi naan jedhe akka kana abbootiin hin garraa rabbii katabe awwala naa dabarse rabbi gaafa mul'adhu naan jedhe kinuu akkanatti mul'addaanu kalee eessa jira bakka kalee jiru beekaarra abbootiin hin har'a wannan istiidiyoo Sheek Roobee jedhe magaalaa Roobee irratti dhaabeef maaliif kaayoo kiyyatu guddaan nama hedduu mul'ise wallaahi ani rabbi saniif na mul'ise ani beekaa ammootiin hin birrii hin qabne jira beekaa san istiidiyoo kiyyatti affeeree dubbise hin mul'ise ummatatti mul'ise gahee inni taphatu kana birrii namni keenya birriitti amane duniyaatti amane beekaa hedduu affaname beekaa hedduu cuqqaalame hayyuu hedduu cuqqaalame ulamaa hedduu cuqqaalame ulamaa birrii hin qabne ka beekumsa hin qabne achi ka beekumsa qabu ka birrii hin qabne ulamaa achi fidee affeeree dubbisee isinitti fidean nama mul'isuu deeme ufii mul'achuu hin deemne yoo ufii mul'achuu deemte yoo ufii dubbachuu deemte rabbi si awwaala siigalaan istiidiyoo Sheek Roobee jedhan malee yuunivarsiitii islaamaati kan oromoof oromiyaati siigala moo siingalu hin dubbise abbootiin hin aalime hedduu achi fidee dubbise hayyuu hedduu dubbise abboo nama hin tuffanne an takka imimmaan namarraa haqee abbootiin hin kadhataa meeqatu achi dhufa rakkataa meeqatu achi dhufa siigala moo siingalu FB kiyyanii hordofta abboo nama hedduu ammootiin irra sababa ani isinitti liibii dabarsuutiin akkaawuntii asirra maxxansuutiin rakkataa hedduu ammootiin rakkoo baaftan haadha hedduurraa imimmaan haqe sababa an ta'ee siigala moo siingalu abbaa hedduu ammootiin liibii dabarsee imimmaan irraa haysiise abboo mana hedduu namatti ijaarsise abboo kanaaf rabbi ol na qabe kanaaf rabbi una utube abboo keessaa waan nyoon qabu abboo keessa hoo faltii taatee waan nyoo qabaate rabbi si mul'isuu beeka achiman si hambisaa beeka keessa keesi beeka rahmaantu si beeka jaliiltu si beeka siigala gubbaa kanatti nu shawwaduu dandeetta gubbaa kanatti waan barbaadde haasa'uu dandeetta laakiin keessa kee qulqulleeffadhu gaafa kee qulqulleeffatteetiin ammoo saba kanaa dhaabatte ammootiin rabbi ol si fuudhu Sheek Roobee hagarraa mana kiraa keessa galaa bara abbootiin lafa takka hin qabu bara ammoo siigala faarsee bulaa miti bara abboo Dr. Abiyyiin harka cabbatee fi miti bara abbootiin oromummaan kiyya ammootiin illaan sandura oromummaa qaba abbootiin sandura sabboonaadha yaa'aki siigala moo siingala sandura ammootiin quuqama sabaa qaba sandura ammoo quuqama ummataa kanaa qaba siigala mana kiraa keessa taa'ee ammootiin bar akkasitti ammootiin bar si utubee asiin si ga'ee bar osoo faarsee bulaa ta'ee bara abbootiin afaan kiyya bareedaa kanaan ilmi rabbi naa kenneen bar fooqii hedduu qaba ammoo finfinnee keessaa bara ammootiin shaashamannee fooqii hedduu qaba bar silaa abboo laa karama ammootiin haqaatiin rabbiin naa dabarsaa jira kinuu karaa haqaatiin rabbiin naa mul'isaa jira kinu anatu nama mul'ise beekaa mul'ise hayyuu mul'ise abboo haqa namaa saantimii takka ittiin darre haqa ummataa saantimii takka ittiin darre abboo hiyyeessa bira dhaabadhe abboo tini rakkataa bira dhaabadhe abboo xiqqaa bira dhaabadhe guddaa bira dhaabadhe abboo nama hedduu mul'isuu deeme rabbi na mul'ise abboo karama halaalaatiin rabbi na nyaachisaa jira hagadhaa mana kiraa keessa jira bar gurba'an ammootiin illaan mana wayii irratti ijaaradhe mana san qabasiin jedhaan jiru hawaasa ijaara jedhaa jira hatta nan malleetiniin ammoo kanaaf jedhee ammootiin mana taruu jecha duniyaa taruu jecha saba kiyyan gurguradhu ammoo birrii dhibbaaf jecha saba kiyyan gurguradhu qursii nyaanyaa takkaaf jedhee saba kiyyan gurguradhu bara wayyaanee nama hedduun nu gurgurate ammootiin saba keenya gurgurate siigala moo siingal hagarraa waliin salaataa jirra walitti hidhannee salaataa jirra sii gurbaa yaa hin dagannee bara madaa dheengaddaan dagannee bara siigala birrii dhibbaaf jecha birrii qursiitiif nu gurgurataa kaba'ee nama hedduu jira dhiiga ilmaan kennaa gannaqaa dhiiga qeerroo kennaa gannaqaa siigalaati finiinee dubbadhaa bar dhugaaf dubbadhaa bar dhugaaf dhaabadhee bar dhuganna keessaa akkanatti ammoo ol danfaa bar nama dharaa harka dha'uu miti bara abbootiin hin dhaal zulmi irratti nama du'uu miti bara abboo zaalima nama deeggaruu miti bara haqa deeggara haqa bira dhaabadha dhugaa jirtu irra dubbadhaa bara abboo siigala moo siingale sharaa waxxaradhee sharaa san jala yoo galee ganda akiraa tare yoo ummata kiyyaa dhaabadhe yoo hawaasa kiyyaa dhaabadhe homaa abbaan kiyya bar karaa isiniif wareegame bar
osoo nan guddifatin osoo ammoti haadhatii yan guddisee sadarkaa barumsaa kanaan nagahee barumsa akaadamii illee na barsiisanii barumsa ammoo shari'aallee darasummaallee wayita deemu natti ammoo sinii siinqii guddinfanii sababa haadhatii yaa mul'adhee eegee abbaan kiyya xiqqeennaan osoo dhufee iyyuu ammootiin rabbi rahmata isaanii haa godhu rabbi isaanii araaramu hin beeku diima maali akka isaan ta'anuu hin beeku bara abbootiin qabsaa yaadha bar gaara gadiitti du'ee bar dheengaddanatti himanii bar duraan ammootiin hin beeynu ture bar eessatti akka du'anu guun gara gadii nuun jedha guun gara nattu nuun jedha guun gariin hin duune gara biyya alaa deeme nuun jedha kun hin hidhame nuun jedha wallaallee sadaqaa isaatu hin baafne bara abbaa kiyya kalee ammootiin dheengadda ammootiin addaan naa bahe ilma ammootiin jaaltu keetii edaashin nuun jedha abboo nuti hin beeynu gammoojjii kana keessa jirra sawweena keessa jirra annama abbootiin beetirra hafe naan jedhe kaallicha abboo boo'ee na boochisee silkii na dawwalee natti buutu malee amaanaa rabbii natti dhufii na dubbisi bakka abbeetti gombifame bakka abbeetti du'e bakka obboleessi kiyyatti du'e sitti mul'isaa naan jedhe abboo sii galaa nama ammootiin abbee ajjeese nama ammoo obboleessi kiyya achitti wareegallee ammootiin laal haaloo irraa bahanii jiranii haaloon ammootiin dhiini abbeetillee lafa hin banne kafalamee jira naan jedhan abboo na gammachiisan tunillee na gammachiifte madaa abbee kiyyaa ammootiin qabaasaniif dubbadhaa bara abbootiin gurbaa sii gala moo siin galu ati yoomuma sii galaati sila yoomuma sii gala gurbaa dheengadda dhagee ammootiin silaa kataaziyaa naateettanii bara ammootiin madaa hedduu qaba bara addaan baafadhe bakka itti du'e ammootiin al jedduu sawweenaatii fi jedduu laga diimaa bakka jedhamutti du'e jedhan ammoo goota waliin du'e goota hedduu waliin du'e gurbaa beekaa hedduu waliin du'e goota hedduu waliin du'e abbootiin laal du'e du'a dhiiraa du'e du'a jagnaa du'e ani nama du'a sodaatu miti yaa'aki maal haqarratti yoo du'e homaayyuu miti abbootiin laal sababa san rabbi na nyaachisaa jira miidhama abbaa kiyyaa beeka rabbi waggaa ammootiin diitamii wayi ammootiin abbaan kiyya qabsoo keessa ture bar ifaajee keessa ture bar abbootiin bar sii galamoo siin gale daggalagalee lolaa ture bar abbootiin lafati yan kennu je'eetiniin duniyaati yan kennu je'eetiniin siif birmatee bar siif iyyee bar abboo akka alagaan siin nyaanne akka aduwwiin siin nyaanne akka diinni siin nyaanne siin je'ee bar abboo ifaaje abbaa kiyyaa san rabbi na mul'isee ammootiin jazaa abbaa kiyyaa san nyaataa jira bar abboo anuu sii galamoo siin galu abboo sii galamoo siin galu dhiini nama kennaan dhokatu turulleen dhokatu har'a ammootiin hin dheengadda dhaga'ee jira bakka itti du'ellee rabbi isaa araaramu jedhi gurbaa gaafa gale sadaqaa baasaa fi finfinne irraa abboo dukkaana dhaabee hin argitanii gaafa gale sadaqaa baasaa fi ammootiin hin dukkaana dhaabee dhuftu nan dhufta achitti abbootiin sadaqaa abbaa kiyyaa ni baasa ammoo beeynee jirra qara sadaqaa hin baafne turre gurbaa maaliif jennaan kun hin duune hin hidhame nuun jedha kun ammootiin hin biyya alaa bahe nuun jedha kun du'e gaara gadiitti kun gara biraa du'e nuun jedha akkanatti wazaaggamnee taa'atu ilmaan jaaltu keetii edaasiin nuun jedhe dheengadda abbootiin hin boo'ee nu beechise qaallichillee natti dhufi rabbii jedhii sawweena keessa jira baadiyyaa akkanaa keessa jira qabsoo beekan waliin godhee ammoo rabbi irraan hambisee naan jedhe abbootiin hin laan obboleessi kiyyallee bira du'e bakka itti inni du'e beeka guyyaa jimaataa du'e jumaata san ammootiin hin lolli hamat ture haga galgalaa lola walitti banaa turanii sa'a asraa irratti abbee gombifame naan jedhe abboo sitti maa bakka itti gombifame ammootiin jedduu ammootiin hin laal laga jedduu sawweenaatiif jedduu qindhiir ammootiin hin laal laga diimaa bakka jedhamtu sanitti abbee du'e naan jedhe abboo immoo ilma leencaati leencatti baate sanii fakka atti bareedde edaa naan jedhe sheekaa roobee duraanuu si jaalanna ilma kee ammoo jaal abbee tukee jedhu hin beeynu ilma jaal tukeeti eege jenne ammoo siin boonna siin mataa ol qabanna abboo ilma ammootiin taariika qabda ammootiin naan jedhe se abboo abbee taariika qaba atillee nama taariika qabdu rabbi naan jedhe akkana moo kanaa miti abboo kanatu na dubbisa abbootiin rabbi waa barakaa isinii haa godhu rabbi isin haa mul'isu ammallee maal abbootiin rabbi isin haa mul'isu ammallee abbooni gammade ammallee deemaa jira gara biraa dhaale abboo al taate tam yaachiin bayaayyuu qo watii takka bakka wayii takka bichaa sitti mul'isa laale akkanumatti farda kana laal haa arreedu bishaan naa kenni farda kana kenni bishaan itti qiciishii maaltu jiraami ajaja sheekaa roobee irraa qaxxitaa si ta'u siqa kenniif gataan gata kottu laali akkasuman naa laali sheeri manaa gati ati hin argina hin jenni waan argitu kanarra gee manonka waan argitu irraa akkamitti hin argine jedhana laala boochi waan sii dalage laali mootummaa laal eeyacho laal akkanumatti mana dhiqannaati kaffatame እኛው ቤት የት አለ እዛኛው ና ላሳ ይሄንን እኮ ነው ያለው ላል ይኸው በረ ዶክተር አብይ ይኸው ከፈተ የኛው
مالي قربا مالي بكا شيكارو بيجر مالي فينو يو wow beautiful I'm beautiful هذه ما أنا كنا بس يسمعوا لا جينا جينا كذا نبغى بس يسمعوا يا ولا نرجع نهاية تاكل وين أقرأ كرتا يو اسكفتو عريف نبر اسكفتو عريف نبر نيانا وكو بنانك ويتي فا نيانا وكو على وكم سلا على وكم نغرالو غبار ناليو